Daarul Hadiis madda beekumsaa kan ilmiidhaaf dhufe. Daarul Hadiis madda beekumsaa kan ilmiidhaaf dhufe yoom dhabaa. Caayaa bahaaf dhiharraa dhufne keessa wal geenyu fakkii gabaa. Ilmi fi akhlaaqaan faayame tarsiimoo gaarii fi adabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Daarul Hadiis madda beekumsaa kan ilmiidhaaf dhufe yoom dhabaa. Caayaa bahaaf dhiharraa dhufne keessa wal geenyu fakkii gabaa. Ilmi fi akhlaaqaan faayame tarsiimoo gaarii fi adabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Bismillaahi bantuun awwalaa, maqaa Rabbii kiyyaa mootiidha. Rabbi arjaa diinii nuu kenne, amantii herrisii guutuudha. Ittiin bulaa jechuu dabarsee muslima xiqqaa fi guddaadha. Nus barnootaatu akkaan qaalii, waa barachuun nuuf sadarkaadha. Rabbi warra amaane faarsee isa keessa beekaa baasuudhaan sadarkaa hedduudhaan caalchisee warra waa beeku ol qabuudhaan isaaniitu mootii sodaata. Ulamaa'iin akkaan qaaliidha. Ol kaasee sadarkaa sheekanii kan kadhatuuf citaaf mukkeenii, qurxummiin bahar keessa galtuuf wanni Rabbiin uume cuftini. Nus tanaaf onnirraa jaalannaa, hundarra caalchifne sheekanii, dhaalan miiraasa ambiyoota tanaaf tokko hin madaalanii. Ol fuudhee mootiin tee sadarkaa daa'ii iddootii wallaalinii, waman ahsaanu qawlan ja'a yoo dubbatu laal qur'aannini. Daarul Hadiis madda beekumsaa kan ilmiidhaaf dhufe yoom dhabaa. Caayaa bahaaf dhiharraa dhufne keessa wal geenyu fakkii gabaa. Ilmi fi akhlaaqaan faayame tarsiimoo gaarii fi adabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Nagayaa fi rahmataan buusaa caalaa khalqiidhaa nabirratti. الذي بعثه الله إلى الثقلين كل التيم، أرسل رحمة للناس خنسان قدان درتي، ergamaa warra duraaf booda kan barsiisaa ture sahbooti. Halaal haraam addaan calleessee qabsiisee dhiiraa fi dubartii, hubannoo isaanii jabeessee fi ilmiin isaa dabarte nutti. Makkarraa kaa'uun biiftuun isaa biyyoo wal geesse ardarratti, makkarraa godaanuun simatte biyyoon Madiina akka irratti, gammachuudhaan dirree bahanii ja'an nabii keenya daawwiti. Isin simaannanuu culamaa anaa dhufuudhaan harka irratti. Sheekh Adam Baallatiif Sheekh Musaa galatoomaan jaalachuuti. Sheekh Amin Ibroo annaa dhufu daa'ii nurraa qabu laffaati. Ee miskiinaa wallaahi jechuun da'waa nuuf goota boharsaati. Sheekha kennaan tantee addumaa si jaalataa an keessi kooti. Sheekha kennaan tantee addumaa si jaalataa an keessi kooti. Keessi kooti. Sheekh Jamaal Aliyyi as dhufee narratti mee haa dha'uu dhibbaa. Sheekh Jamaal keenya si jaalannaa, jaalaltiitee barsantaa dhibbaa. Mootiin si faayee waa hundaanuu, sheekha dhugumaan qabdeeybaa. Sheekh Aliyyi fallaana hayyuu, jecha isaa dhageenyaan hin fayyuu. An haa dhufuu Sheekh Usmaan Durree, baga fayyaan nuuf dhufee barree. Kan bara dabree hin daganne, da'waa ardhaa maal ja'a durree. Sheekh Abdoosh keenya riphee lolaa jette nun ja'an ta'a molaa. Molaa jechuun eenyu beekaa, horii gaafaan qabne san hoolaa. Taaruu nun jetta ooyiruun qabaa, isii eeguun qaatiraa bulaa. Guyyaas jaldeessi natti dhufee asii mataa natti lullula. An haa dhufuu Sheekh Nasii fi Ustaaz Najjaashii fi Abdallah, warra rakkoo biyyaa qolatu kan onnirraa hundi jaallatu. Sheekh Ahmad Toofiq babaa kiyyaa baneesi kaayee onneetiyyaa. An haa dhufuu babaa hoqaalee, mee wannin seensi maddu maali? Galatoomaa jaamirri Ibrahim Ahmad Tayyib Dirri, galatoomaa jennaa hundinuu barataan Daarul Hadiis marri. Galatoomaa dargaggoon biyyaa, sumayyoonnis keenya shamarree, warri dur miidiyaan daawwannu arda dhufaan kunoo hundinuu. Warri dur miidiyaan daawwannu arda dhufaan kunoo hundinuu. Daarul Hadiis madda beekumsaa kan ilmiidhaaf dhufe yoom dhabaa. Caayaa bahaaf dhiyaarraa dhufne keessa wal geenyu fakkii gabaa. Ilmi fi akhlaaqaan faayame, tarsiimoo gaarii fi adabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Daarul Hadiis keessa argamnaa, halaqaatiyyatan ganamaa. Majlisa biyya hundaaf ifaa, hunda beekaa gamaa gamanaa. Leenjii kennee dhaloota jaaree nu daaddisee hunda suutumaa. Wallaala hundirraa buqqisee beekumsa nuuf qaree abbummaan. Waggaa dheeraaf bilcheessaa ture, baasee nuuf qubsiisa ulamaa. Sheekh Abdullaatiif galatoomii baabaa hooyaa baheeysa namaa. Subxirraa baanaan as lazzamtee hogguu teessoon tantee asuma. Ifaajiintee takka lamaami tamdhiiseetiin mee tammimaami. Ifaajiintee takka lamaami tamdhiiseetiin mee tammimaami. Abbaan Daarul Hadiis beekamaa nama isin hundi beeytanii. Abbaa ulamaa hedduudha biyya waliin gahee tolchuuni. Daawaa qulqulluu babal'isee hawaasa walitti hidhuuni. Sheekh Abdullaaxiif Ibnu Mattaan kan isinuu marti beeytanii. Bu'aan isaa biyyayyuu jira, imaamaa fi daa'ii baasuuni. Mallattoo qaabata beekamuun keenya bilchaataa dabaabaanii. Barataasaa beekumsaan qaruu tolchee miidheessee adabaanii. Sanada hadisaa qorataa dhabee bakka Sheekul Albaanii. Firqaa hundaa dura dhaabbataa akka ulamaa teenya taanii. Nassee sariihaa fi sahiihaa madda liiluu jechuun qabanii. Nassee sahiihaa fi sariihaa madda liiluu jechuun qabanii. Daarul Hadiis madda beekumsaa kan ilmi. Khayriidhaaf dhufe yoom dhabaa. Caayaa bahaaf dhiharraa dhufne keessa wal geenyu fakkii qabaa. Ilmi fi akhlaaqaan faayame tarsiimoo gaarii fi adabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Guutuu biyyaa tam waa hanqattee tan isaa bilchaattuudha fireen, nageenya biyyaa fi biyyeedha hoggansa biyya waliin taaree gurguddoo fudhachaadhaa ture, hamtuun dhufnaan deebisa khayree, tarbiyaa ilmaan biyyaa tolchee qabsiisaadha aqiidaa gaarii, akhlaaqa hadiisaaf qur'aanaa barsiisaa irraa dhorkee sharrii, jaalalaa fi wajjin jiraachuu wal dandayuu as kottuu barii, jaalalaa fi wajjin jiraachuu wal dandayuu as kottuu barii. Sheekh Abdullaaxiif Mattaan jechuun barsiisaa rabbaanii dhugaatiin, akhlaaqni isaa hundaafuu taha, namuu garraa yoom balfaa miti. Rakkoo bal'oo namaa dhiphata hedduudha jaalataa namuuti, koreef barattoonni guutuunu ja'an akkaan jaalanna nuti. Osoo dandeenye umrii teenya siif laanna yaa baabaa namuuti, ati nuuf gaaddisa yaa baabaa, hamtuun nu seerraa hin tuqine. Lafaatii tee yoomuu hin deemnu, amaanaa tee si feeyna nuti. Lafaatii tee yoomuu hin deemnu, amaanaa tee si feeyna nuti. Daarul Hadiis madda beekumsaa kan ilmiidhaaf dhufe yoom dhabaa. Caayaa bahaaf dhiharraa dhufne keessa wal geenyu fakkii qabaa. Ilmi fi akhlaaqaan faayame tarsiimoo gaarii fi adabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa. Sheekha sheekootaa si jaalannaa, Sheekh Abdullaaxiif Mattaan Baabaa.